Si maal taatee bootta? Waan fudhatteefi? An birrii si dhiisee jira bara. Si maal oo si boochise an birrii si dhiisee jira. Ani fuudhee jira. Si dhiisee kalaas fudhadhu kaa birrii. Ani maaliif si qayyadatti baay'ate? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya, hundi keessanuu baga naganuu jiraattan, fayyaa qabdanii, jiruuf jireenyi keessan haalli qilleensaa maal fakkaataa? Annaga kooti, galata rabbii. Kabajamtoota hordoftoota keenya, guyyaa har'aa viidiyoo ajaa'ibaa hojjechuudhaaf deema. Sun maal yoo jettan, prankii ajaa'ibaa Gaaddisee irratti hojjechuudhaaf deema. Akkuma beekamu isin himee jechaadha. Televijiina irraa akkana gadi hin bu'an dubartoonni hundi keessanuu. Akkas ta'uun ooltu natti fakkaate. Keessattuu Gaaddiseen televijiina irraa akkana gad bu'uun barbaaddu. Achi kutaa sanii galtee filima ilaalaa jirti. Boorsaa isii kunoo akkuma agartan fuudhee bakka isiin fannifattee as kaa'ee jira. Kabajamtoota hordoftoota keenya, boorsaa isii kana keessa fuudhee mallaqa kaa'uuf deema. Mallaqa kaa'ee mallaqa wayitu na jalaa bateeti argitee maal maal jedhaani. Isiin hin agarree maal maal yoo naan jette, naa kakadhu fuuteerta, maaliidha, asuma badee kun asuma keessa tureeyyuu mallaqni maal maal jedhaani. Yoo isiin hin fuunetti, mee meeshaa kan kee as kenni, boorsaa kan kee fidiin fattashaa jedhaani. Yoo isiin waan harka kee ofiitiin keettee hin jirreef, anatu kaa'ee jira waan ta'eef jechaadha. Isii boorsaa keessa fattashii waan ol fuudhu mee maal akka isin jettu wajjin daawwanna jechaadha. Hangadhuma sagantaa keenyaa na hordofaa isin jedha. Kaameraa dhuffannee iddoo kanatti waama. Hangadhuma na wajjin turaan affeerraa kenna. Haya, maal taate? Seen televizyiina irraa gadi hin buutu? Kanarra kan ta'an kunoo na waamta, sigisee 30 irraa na waamta, nan dhufa silaa maal? Maal laaltan? Qaanaa. Qaanaa wusxee nu kan jedhan sana beektaa? Qaanaa wustee. Badde atillee dhugaa. Dura harmeen tantee hagana bira galte. Inuyyuu yaanii naamusa barattee nama nagaa taata jennee osoo seenu yaanii baddee jirta natti fakkaata. Eenyu, ani immoo? Lakki, ana. Maali, qaana nama balleessaa duru? Ee, nama balleessaa, yaanii kana caala maal baduu feete? Qaana fua faxaa si godha lafa. Beektu ati maal gootaree? Kanuma sun jetteetu man siin himaa mirri isheetu, ani garuu qaanarra fataan jedha. Maal barbaadde amma yaaduu? Yaaduma? Gattaa yeroo irra dhiisiiti. Maalan taaree kunoo bakka silaa naan muddamaa jira amma waan bareeda irraa hin. Birri wayii asirraa yaa. Birri as jirtu sun. Maal ta'e ree? Meeti. Jira balaan immoo. Laa, asuma tokko hin jiran. Birri wayii as kaa'ee ture iyyuu hin jiran. Leesh. Yaadadhu ka bakka goote. Bakka goote yaadadhu, amma inni deemaa fani haadha. Haa, birri mee as kaa'etti fidi. Daf. Kanaaf na waamte amma? Maal taate? Birri na waamte, birri eessa goote? Keef maal jechuudha? Yaa aboo, tapha dhiisiitii birrii fidi argineeti. Ani tapha maal, ani fiilmii ajaa'ibaa irraa inni waamaa jirtaayyuu hayi. Hayi, mana birrii maal taate, bakkee an dur birrii kaa'e asuma tola dhibbaa asii yatta ta'e. As keessa gootee illee maal? Yaa akii, 100 beekaa, wanni as keessa godhe wayitu hin jirutu, doolaa 100 as keessa qabaa, fidi birrii. Ani maal kana jedhee? Hol. Kanaaf na waamte amma, ani fiilmii ajaa'ibaa ilaalaa jiru irra oole. Bakka ati goote natu si beekaa, waa hoo bitte yaadadhu. Yoo waa bittee na yaadadhu. Ee, nama reefu gadi baasee turte miti ree? Yaa akii, ka ammaatii miti, si argineeti fidi, wanna as keessa kaa'e kale guyyaa kaleessa waan takka hin binneeti, birrii biraa kiisaa Fidi kaayettee ammati. Maalan fidu? Fidi birrii hin ba'a. Ayi, afaan Dhugaa kee jettamoo akkam naa galaan jiru iyyuu mee? Fidi kanaan jette mee bar. Fayyaa qabdas. Haa, sumatu fayyaa hin qabne iyyuu kan lafaa ka'ee fidi kaa birrii. Hol, natti kennite immoo akka waan nama kennite fidi kan naan jettu ati lafaa kaatee. Awa, birrii fiddamuun fiddu amma. Ani taphni akkana natti hin tolu, dhugaa rabbii ani. Ana man taphataa yeroo akkana na laaltu. Maal jecha jirta ree, fidi birrii naan jecha jirte, jechaan si fidan birrii hin qabu silaati yaanuyi. Gaaddisee maal? Maali, ani asuu na ajaa'ibaa jirta. Laala, amma dhugamaan fuudheen jiru jechuuf deemta moo maali? Ani birriin immoo wayitu ijumaan hin agarra, ishittuma birriitu hin agarra, kan ijaan argu miti sin garramu. Xiqqoolleen saalfattu. Ni Qoy, ati kadhatta. qalladaa jirta maal? Amma sa'aatiin qalladan sa'aatii kana. Qoy, dhugaa kee jecha jirta? Laakki, dhala tiyyaa kiyya akkana iyyaa jira. Yaa akii, dhugaa waan as kan birrii nama argineeti. Tiyyaa miti Tarii birrii. abdii lakkii yaadadhu bakka goote tarii. Yaa Gaaddisee fide dhe. Hayi. Ana mana tiitareen naa garreen silaa jechaan fide ishee. Argineeti birrii namaa fide dhe. Hayi. Ani birri namaa ta'e kan barbaadaa ta'u naa garree kaa jaanuu ani. Yoo shayxaan wayiillee si butee fuutee raatte as kennu. Argineeti. Ani hin fuune. Haa, Ingiliffaa miti, Arabiffaa miti kanan haasa'u, afaan Oromoo qulqulluun haasaa jira miti, garuu siif gala. Kanaafuu ijuma kiyyaan hin agarree, tariitii bakka wal Amma keessa dirqama yaadadhu. Amma dirqama si dha'uu qabaan. Maal haa dhoofta si jammaaraan, maal na dhoofta? Qoy, ati dhuguma kee jechaa jirtaa? Lakki, taphaaf dhaabadhee si iyya. Kanaafuu ani maaltu argine ishee birrii kennaa Birrii naa fide dhe doolaa 100. Yoo shayxaan Doora ani doora 100 qalladda abbooti. Laali sirriitti bakka goti yaadadhu. Hol. Maal akkanati gochi kee oli sirriitti. Ati qoy yoomirraa baratte harkaan deemu? Ani harkaan deema, maalan deema, eessan deema, harkiin deema duruu miillan deema. Maa jettati? Yoomirraa hanna eegalteedha karaa. Mallaqa as keessa naati nama nagaa jedhee mana keessa dhiisee as keessa kaa'eeti amma hin fuune naan jetta. Amma isaatii kana waan akkanaa kana natti haasofte. Amma fidii siin jedhe argine ani tapharra hin jiruuti. Anis tapharra hin jiru hin agarree oo qaasaa maalitti dhageessaati? Tapha. Ijaan keessa balleessine. Ishii ani maal godhu ishii birri hatu hatee fidu hati fidi nan jechaa jirta ishii jechaa fidaree ani jaanuu hin agarree sin jechaa jiramti si jamara as gootee hin jirtu ati wayii gootee ati. Fidi boorsaa kee. Borsaa maalii? Mallaqa qabda moo qabdu ati? Waa. Qabdaa natti him dura. Uumaan qabu ani achi keessa duwwaa. Boorsaan kee duwwaadha. Homtuu hin jiru. Birrii hin qabdu? Yaa Rabbi lafaas. Fedhiin fattashaa kaa ergaa si baxin Maal fattashita keessan sun hin Boorsaa kee fedhiin fattashaadhaan barbaadu an. Hai. Qoyaati nan amantu si jammaa as biratti ati. Alaala an dura si amana erga mallaqa as kaayee asii dhaale maal si amana fidi. Hol. Bakka yoo mallaqa bakka gootees hoo bakka teete gootee oofte ani matti fuudhee jecha qoyaati kun maal jechuu feetee taate Kalaas qoyaati inni kun- hattuudha naan jechaa jirtaati. Lakki hattuu miti nama nagaati hattuudha si jedhaa fidas as kan arginu. Kijiba. Qoyi si jammaa ani mana kana keessatti Yaa maal fi haa anaan ta'u qoy fudhadhaa. anaan qoy si jammar maali si qaxxal naan jedhaan waliin fidas kan biraa. Ani maal qaxxalaa boorsaa qaxxalu kan jedhutti abaarsa garuu ani si jammar borsum sanayyuu bakka hin godheen beeku ani si jammar homaan qabdu duwwaadha mee ol. Akkamatti jimma laaluu feete malee laale maal na galchisitan kenna garuu Mataa kee homaa qabee hin lafa qabu Mataa duwwaadha kee qabee kan akka lafa akka rakkasina. paaspoortii mattaawaqaa. Yaa kee as kennama kijiba narraa dhaabite ati. Mataa kan kee qabee lafarraa osoo sin harkisin. Qoyi abdii dhuguma kee jechaa Lakki kijiba akkanaati jira fidi siin jira raawwa. maal jechuudhaani maal Aboo fidi. inna Hai. maali gochi kee kun maal jechaa jirtaati qoyi. An booda mataa kee qabee boorsaa kee fidi siin hin barbaadu yoo feete meeshaa kan kee guuradhuuti mana kana qileeseeniiti boorsaa kee fidi hin fattashadha. Oo yaa Rabbi, Fidi eessa boorsaa. godhe boorsaa boorsuma sanaa jecha godhe. Ilaalaa. Bakka goote hin beektu. An beeku yoo tanan hin fuute jettee dhoksitee miti isuma. Yaa booma yoo hattee jiraatte boorsaa kee dhuffadhu. Ah, as keessa jira. Akka waan abdiin fakkaattu. Kunoo laalaa. Akka waan abdiin fakkaattu tura. Eessa? Ana as kaa'e eessa kaa'e? Kaata san dogongoreen achi keessan godhanatti fakkaate daa'imni as keessa jira. Laalladhu kaama waa atti naan jechaa hin turre ati laali kaa Oo kunoo. bani ofumaan laaleeti. Maalan banee laala rabbaanii too laali. Ol. Akka nama abtuu nama. Ilaa maal qabdati? Birriin xiyyaatante akka walitti makan maal qabdasi? Ani birrii guddaa takka as keessaa hin qabu. Na keessa moo maalati? Maal paaspoortii malee moo? Maal qabu ani maal laali yoo barbaade akka barbaadetti amma borsaan hin gadi ciccittutti laali yoo fedhe. Kunoo maal? Ha? Ani maal qabu isaa dhufe kun? Waan akkanaatiin sineen. An dhugaa nama akkanaatiin seena. An nama akkanaatiin seena. Dhugaa rabbi dubbachuudhaan Amma dhugaa rabbii dubbachuuf hin jedhiniiti kun eessaa dhufa jedhee. Ani beeku ani yeroo as keessa ani borsaa kee keessa untuu hin jiru yoo paaspoortii. Tayyib mallanni kun asii of fuudhee achitti of dhosse. Amma yeroo boorsaa kan kee barbaade siin jedhu garas deemtee hin agarree maal maal jedhaa akka turte kanaaf himi. Miti akkasii miti garuu ani borsaa kee keessa untuu hin jiru akka untuu hin jirrettan beeka kan malee akkamittan laalee dhisitti agarsiisa. Amma dhageeka meeshaa kan kee guuradhu akkaattuu taate anaa miti ofiifuu of argitee bire boorsaa kan mallaqa asii fudhattee boorsaa keessa kaa'attee waan takka hin qabu ka jettee ragaa ofii ofii baate meeshaa kee guuradhu narraa wal liqe. Ani beeku ani Kalaas ani hin waan beeku. goone hor ani keessa waan Kalaas goone. wanni beeku ani hin jiru kalaas. Kilmaa takka na dubbadhu. Kilmaa takka dubbadhu. Meeshaa kan kee guuradhu deemu sitti hin jiran. Ani abdii waan beeku tokko untuu hin jiru. Narraa waan deemu si jedhee meeshaa kan kee walitti sassaabadhu guuradhu deemu nurra. Hai. Yaa Rabbi shan maal godha kaash amma immoo jedhee jedhee hattuu naan jedhan ishee immoo fuudhee ani maal jedhee. Si maal taatee bootta? Waan fudhatteefi? An birrii si dhiisee jira bara. Si maal boo si boochise an birrii si dhiisee jira. Ani fuuni si jechaa jira. Si dhiisee kalaas fudhadhu kaa Ani birrii. fuuni biriin kiyyaa miti sijjamar ani maan qabu boorsaa keessaa. Maa boottaree tayyib kan fuudhin. Ani akkamitti akka boorsaa kee keessa seenee hin beeku ani. Sii bara. Kalaas garas deemi garas hin booya sitti hin booyin. Helaa kutaa kana keessa bahi. Hayi gabbayi. Kutaa kana keessa garas hin booya. Hayi. Hoo shaanxaa kan keellee qabadhu. Amma booda hoo. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa argitanii jirtanii waan isii irratti dalage jechaadha. Gadoo bahee jira. Isitu asiin dura piraankii badaan irratti hojjetee dhugamaan baay'ee na rifachiise. Anis gadoo irraa bahee jira. Bootte isiin boottee jennaan namoonni hedduun na mufachuu dandeessanii akkanatti mufanni kunoo garanumaan isiniin jedha. Wanti piraankiidha. Anillee piraankii jedhee takka ittiin himne viidiyoo irratti ammoo YouTube irratti akka argitu YouTube asii irratti surprise godha jechaadha. YouTube asii irratti gadhiisaa fi anillee ammoo yoo isiin amma boo'aa jirti hin cadhisne achi dhaqee piraanki si godha jedhaan erga kana hunda xumuree ka'een booda jechaadha. Yoo ammoo cadhisee piraanki jedheen kaameraan harkaa cabsuu dandeessi harkaa cabsuu dandeetti kabajamtoota hordoftoota keenya ajaa'iba isii godhe irraa kafaladhee jira waan isiin dura na goote. Warri viidiyoo kana jaalattan like godhaa, yaada keessan karaa koomentiitiin nu barreessaa isiniin jenna. Nageenyi keenya bakka nageenyi rabbii bakka isin jirtan hundatti isinitti isinii haa baay'atu isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.